oduu ijoo qormaatilee garagaraa keessatti dinagdeen biyyattii harka torba sagaliin guddachaa jiraachuu ministeerri karooraa fi misoomaa beeksise. Uummanni Oromoo duudhaa qulqullummaa qabuun iddoo jiraatutti qeessaa miidhagsuun qulqullina irratti xiyyeeffachuu qabaa jedhan abbaan gadaa Goobanaa Hoolaa. Maddeen alaatiin pireezidaantiin Iraan Ibraahim Raayisii balaa xiyyaaraa isaan mudateen du'uun himame. Harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenyaa ETV afaan Oromoo irraa oduuwwan galgala kanaaf qabanne isinitti hima. Oduu isinitti himuun isin waliin turtii kan taasisu Anwar Sanii Amaarati. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed muudama garagaraa kennan. Haalummaa kanaan Injiinar Aayishaa Mohaammed, Ministeera Raayyaa Ittisaa Dr. Abrahaam Balaay, Ministeera Jallisii fi Naannawaa Gammoojjii Dr. Mohaammed Idiriis sadarkaa ministeera deetaatti giddugala qindeessaa ijaarsa sirna dimookiraasiitti caamsaa 13 bara 2016 irraa eegalanii muudamuu isaanii waajjirri ministeera muummee irraa argame ni mul'isa. Dr. Abiy Ahmed lubbuun darbuu pireezidaantii Iraan hordofee ibsa gaddaa dabarsan. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed lubbuun darbuu pireezidaantii Iraan Ibraahim Raayisii hordofee ibsa gaddaa dabarsaniiru. Balaa gaddisiisaa pireezidaantii Iraan Ibraahim Raayisii fi ministeera dhimma alaa biyyattii Huseen Amiir Abdullaahiraa qaqqabeef gaddi onnee cabsetti dhagahamuu ibsaniiru. Dr. Abiy maatii miidhamtootaa fi uummata Iraan maraaf jajjabinaa hawwaniiru. Pireezidaantii Iraan Ibraahim Raayisii dabalatee aangaa'onni 4 guyyaa kaleessaa balaa helikooptaraa mudateen lubbuun isaanii darbuun kan yaadatamudha. Daawwattoota kan daawwachaa jirtan ETV afaan Oromoorraa oduuwwan galgala kana tamsaasa kallattiin simbiragaa jirudha. Gamagamni raawwii hojii baatiiwwan sagalan darbanii dhaabbilee waamamtoota waajjira ministeera muummee eegale. Gamagamni raawwii hojii baatiiwwan sagalan darbanii dhaabbilee waamamtoota waajjira ministeera muummee bakka ministeera muummee itti aanaan Tamasgan Xiruun argamanitti gaggeeffamuu eegaleera. Gamagamichaan dhaabbileen waamamtoota misooma biyyaalessaa fi inisheetiifii jijjiiramaan dhaabbilee biroo fakkeenya ta'uun haala kamiin hojiirra oolchaa jiru kan jedhu bal'inaan kan dhiyaatu ta'uun ibsameera. Ministeera muummee itti aanaan obbo Tamasgan Xiruun haasa'a taasisaniin raawwii baatiiwwan sagalan darbanii gadi fageenyaan qorachuun ergama fuulduraaf of qopheessuun barbaachisaadha jedhan. Dhaabbileen waamamtoota karoora Itoophiyaa gara sadarkaa fooyya'aatti ceesisuuf hojjetamaa jiran milkeessuuf fakkeenya ta'uu akka qabaniis ibsaniiru. Gamagamicha irratti ministeera muummee itti aanaa obbo Tamasgan Xiruun itti gaafatamtuu waajjira ministeera muummee fi ministeera dhimmoota kaabinee aadde Alam Tsahaay Phaawulos fi hooggantoonni dhaabbilee waamamtoota biroon argamu tajaajilli oduu Itoophiyaa gabaaseera. Qormaatilee garagaraa keessatti dinagdeen biyyattii harka torba sagaliin guddachaa jiraachuu ministeerri karooraa fi misoomaa beeksise. Ministeerri karooraa fi misoomaa hojiilee gurguddoo ji'oota sagalanii hojjetame ilaalchise miidiyaaleef ibsa kennameera. Saxxoota shoomaa gabaasa dabalataa qindeesseera.
Rawi hojile misoma gurguddo lalchisun ibsa kan kenna minister karora fi misoma Dr. Fissuma Asaffa Itoophiyaan qormaatile gara gara keessa jiraattus guddinni diinagdee biyyattii bara kana haaluma karoorfameen harka torba qabxee sagaliin guddachaa jira jedhan. Guddinni gama qonnaa kan bara darbeen yeroo wal bira qabamee ilaalamu caalmaa qabaachuudha kan himan. ba 2016 bajet aamat siijemmir የዚህ አመት ኢኮኖሚ እድገት 7.9 በመቶ ሆኖ በር ባጀታ ኩመለማፍ ኩደጃ የሮይ ኤገሉ ጉድን ዲነግዴ ሀርከ ተርባ ቱቃሳ ገል ንምልካሃ ጀደሜቲ አከ ሚኒስቴር ከኛቲ ካሮርፈኔ ሆጂ ከነ ምልከሱፍ ሆጂ ጉርጉዳ ሆጀታሜን ራዊ ጋሪ ቱጅራ ቆርማቲሌ አደዳን መርፈምኑስ ከነ ምልከፈኔራ ካናኒስ ኢትዮጵያን ቢዮት ድነግዴ አሪፋታ ገልሜ ሰንከሰቲ ራማዳምቴቲ ከነሞ አብሌን አካ ማለክ አዱኛ ፋን ኡጋባሃኒሩ ብራደር በቀመዲ ለፈይክታረ ሚሊየን አፍሩረት ካኖም ሸመዮተው በረከና ለፈይክታረ ሚሊየን ጃ ቀብጥሻን ረት ፈጫፋሙፊ ጂዮተ ሰጋል ቆፋቲ ቀመዲን ኩንታላ ሚሊየን ሰደተማ ኡል አርገሙ ሂማኒሩ ኢኒሼቲቭ ወሞቱማ ካነን አካ ሚሶመደማ ሆርሲሰልኩ አንናኒ ፊ ካምብሮስ ራዊኒሳኒ ጋሪ ተው ሂማኒሩ ጂንጋማ ኢንዱስትሪ ኡምሻን ሆጀተመስ ካምብራደር በዮ ወልብረ ቀበሜ ኢላላም ሀርከሸንተሚ ጃ ጋራጋሩማ ቀባቹብሰኒ ሆጂ ሴክተር ካናጀጀቤ ሶፎጀተሚ ኡላና ተውዳ ሚኒስትር ካሮራፊ ሚሶማ ፍጹም አሰፋ ካኒማን ባዋናዋና ሰብሎች ብቻ ከመቶ ሚሊየን ኩንታል በላይ ከአምና ተመሳሳይ ጊዜ ተጨማሪ ምርት ተገኝቷል በዚህ አመት ማለት ነው። ኦሚሻሌ ጉርጉዶ ኩንታለ ሚሊዮን ድበቶኮ አርገቹን ደንደ አሜራ ኦሚሻ ቀመዲ በርደርቤ ለፈ ሄክታር ሚሊዮን አፉር እረ ኦሚሽኔ በረከነሞ ለፈ ሄክታር ሚሊዮን ጃቱ ቃሸን እረቲ ኦሚሹዳን ጨላ ኩንታለ ሚሊዮን ሰደተማኦል አርገቹ ደንደኝራ በርደርቤ ቀመዲ ጀዲሲቦኔ እረ ኩንታለ ሚሊዮን አፍርታሚ ተርባ ሰሳብኒ ኩን ጋራገርቱማ ሐማሚ አከቀቡ ኢላሉን ንደንዳማ ቢየቲንገ ማጋሊ ጋልቹንስ ዮቴ ዮተ ሰግላንደርባይቲ ብሪ ቢሊየን ድበሰዲ ፊ ቢሊየን ተርባታሚ አፍሪ ኦል ወልትቀቡዳ ካኒማን ኩንስ ካንበራደርቤ ዮ ወልብረቀበሜ ኢላላሙ አርከዲግዳሚ ለማጫልማ ቀባቹ ኢብሰኒሩ ራዊ ጃርሰቡራሌ ሚሶማፊ ፕሮጀክትስ አዳ በረታማ ከሰባሁን ጅጅራምኒ ዱፉዳ ካኒማን ሆጂኒ ዳሮምሳ አሪቃሌ ግድጎል ቱሪዝሚ ፊ ካኒም ብሮዝ ፎዬ ቀባቹ ኢማኒሩ ሁላችንም አይናችንን ጥለንበት የምንሰራው የህዳሴ ግድባችን ነው ኡንዲከኝ ኦቶ ኢጄ ኢራሂን ካሲን ካን ሆጀኔ ቶኮ ሄዳሃሮምሳ ጉድቻ ኢትዮጵያቲ ሃሉማ ካናን ወንታ ሆጀቹፍ ቀምኑ ሆጀኔራ ራዊ ጋሪ ረጀራ ኢጃርሲ ቡራሌ ምሶማ ካነካ ዳንዲ ርቅቻፊ ካኔም ብሮስ አከሱማ ካንየሮድ ኢዮቲ ኤቢፋሚ ርቅች ባህር ዳሪስ ዋን አዳት ጀቹን ንደንዳማ ሄርማንን አዋዝኒ ሆጂሌ ሚሶማ ከሰቲ አገርሲሰስ ሞቱማ ራባሲ ጥቀሱ ሂማኒ ገማ ሪፎርሚ ወን ዲነግዴ ገገፈማ ጅራይን ቦአ ቀበታማ አርገምሲሱ ካኒማ ሚኒስትር ካሮራፊ ሚሶማ ፍጹማ ሰፋ ሆጂሌን ካኒኒ ሶርዶፊ ቶአኖ ታስፋማ ትሩ ያደቺ ሰኒሩ ቆርማትሌ አከቃለን ሰገቲ ሜሻሌ ሀልጂ ጅራማ አዱኛፊ ካኒን ብሮ ቆርማታ ታኒ ትፉሂሙን ካነደንደማቹ ሆጂሌን ገራገራ ሆጀተማ ጅራቹስ ሂማኒሩ በተለያ ዋጋነረት በርካታ ለማቀፍና አገራቀፍ ወንቶኒ አከብያት ተስተይ አከ አዱኛቲ ቃለኢንስ ሐመ ሱዳንዳን ኑሙደተኒሩ ሀተው መሌ ቃለኢንስ ኩን አከቶ አና ኬኛ አለ ሂንታኔፊ አኩማ ኤገለመኒቲ አከ ኢቲ ሂንፉፍኔፍ ሆጂ ሄዱ ሆጀቻጀራ ሆጂ ሆጀኒ ካናንስ ጅጅረምኒ ሙድላታጀራ ኢትዮጵያን ፎረሚ በርኖታ ኢድላዱኛ ረቲ ህርማቻ ጅርቲ ኢትዮጵያን ፎረሚ በርኖታ ኢድላዱኛ እንግላንድ ጅቲ ቆጳይ ረቲ ህርማቻ ጅራቹን ኢብሰሜራ ፎረሚቻ ረቲ ጅርሊ ሚኒስትር በርኖታ ፕሮፌሰር ብራኑ ነጋን ዱርፈሙ ህርማቻ ጅራቹ ረጋን ሚኒስቴር በርኖታ ራርገሜ ኒሙሊሳ ፕሮፌሰር ብራኑ ፊ ጅርሊ ሳኒን ዱርፈሙ ቱርቲ ሳኒን ሆገንቶ ተዳብሌቱም ሲቶተ በርኖታ ገረገራ ፊ ዲሞታ ሪፎርሚ በርኖታ ኢትዮጵያ ዴገሩ ደንዳን ወሊን ማሪ ገርለሜ ኒታሲሱ ጀደሜ አከየገሙስ ኢብሰሜራ ጫቢን ሳበርኖታ ስሬሱ ፎጀቻ ጅራቹ ቢሮን በርኖታ ኦሮሚያ በክሲሴ ቢሮን በርኖታ ኦሮሚያ ገመገመራዊ ኩርማነ ሰደፋ በረኩማ ለማፍቁዳ ጃፊ ካሮራ በረኩማ ለማፍቁዳ ቱርባረቲ ጎዲናሌ ወለጋር ፈኒፊ መጋሎታ ጎዲናሌ ከነኒ ወሊን መጋላ ነቀምቴቺ ማርያቴራ
gabaasa waajjira kominikeeshinii godina wallaggaa mangistuu akkumaatu qindeesse. Hojii kurmaana sadaffaa bara 2016 fi karoora barbaajataa 2017 irratti qooda fudhattootaa godinaalee wallaggaa arfanii fi magaalota waliin magaalaa naqqamteetti mari'ateera. Hoogganaa Attaanaan Biiroo Barnootaa Oromiyaa Dr. Bultoosaa Irkoo gamaagama kanaan raawwiin hojii bara 2016 ilaalamuun hanqinaa fi ciminaa adda baasuun karoora bara 2017 keessatti dabaluun xiyyeeffannoodhaan hojjetamuu akka qabu hubachiisaniiru. Raawwiin keenya bara 2016 akkam ture? Ciminni isaa maali? Hanqinni isaa maali? Sanarraa barumsa maalii fudhannaa? Lesanii akkamii diraayiv goona? Kan jedhurraa kaanetti cimina keenya caalmaatti cimsine, hanqina keenya immoo fooyyessine bara 2017 akka mootummaan xiiqiitiin karoora xiiqii baasetti deemaa jiru kana milkeessuudhaaf har'a asirratti marii gaggeessineetti karoora keenya akkamittiin deemna? Ijaarsa bu'uura boruu 2015 ol kenna tajaajila uummataatiin waggoota sadii keessatti qofa bajata mootummaa otoo hin gaafatiin ijaaree carraa barnootaa bu'uura boruu daa'imman keenya akka argatan taasisuuf yaaliin taasifame akka addunyaatti illee kan ajaa'ibsiifamedha jedhanii fudhachuun hin danda'amu. Mana barumsa bultii addaa torba, mana barumsa ifa boruu 100 waggaa tokko keessatti mootummaan ijaaree yoo jiraate mootummaa naannoo Oromiyaati jechuudha. Bulchaan godina wallaggaa ba'aa obbo Aggaarii Nagaraa kufaatii barnootaa kanaan dura mudate keessaa bahuudhaaf inishiyeetivii barnootaa qophaa'an hojiirra oolchuu fi xiyyeeffannoodhaan hojjetamuu qabaa jedhan. Rakkoo cabiinsa barnootaa yeroo kamuu caalaa nu mudate, keessumaa immoo qabxii barattootaa bara darbee irratti bifa adda ta'een naannoo keenyas mudatu, naannoo keenya keessaa immoo keessumaa wallaggaa rafan yookaan dhiyaa Oromiyaa mudate yeroo fudhannee ilaallu baay'ee rakkoo hamaa keessa akka turreef rakkoolee nu mudatan kana sadarkaa barbaadamutti qorachaa gara fuulduraatti seenaa kaleessa dheengadda qabnu sana qulqullina barnootaa mirkaneessaa dandeettiif gahumsa kaleessa dheengadda ture caalmaatti ammas argamsiisaa sabboonummaa Oromoo gahumsa irratti hundaa'e, barnoota irratti hundaa'e, kalaqa irratti hundaa'e, teekinooloojii irratti hundaa'e iddoo kamittuu dorgomaa ta'u qabxii qormaataa darbuu qofa otoo hin ta'in bakka kamittuu dorgomaa ta'u uumuudhaaf hundi keenya iyyuu ga'ee keenya akka baanu dhaama. Hirmaattonni marichaasii sagantichi hojii hanga ammaatti hojjetame keessatti ciminoota jiran gabbisuun hanqinoota mul'atan immoo karoora bara 2017 dabaluudhaan hojii qabatamaa hojjechuudhaan jijjiirama gama barnootaatiin eegalame galmaan ga'uu fi kan isaan gargaaru ta'uu himaniiru. Barsiisaan maal gochuu qabaa? Barataan maal ta'uu qabaa? Stakeholderiin yookaan qooda fudhattoonni hundi sadarkaan jirru maal gochuu qabna? Xiyyeeffannoo akkamitti itti ilaallee jijjiiruu qabna kan jedhu kana amala barataa fi akkaadaamii barataa yookaan dandeettii barataa akkamittiin jijjiirre? Qabxii barataa ol kaasuu dandeenya. Seenaa Oromiyaan seenaa godinni keenya galmeesse bara darbeerra akkaataa karoorfanneen dabaluu dandeenya kan jedhu kana. Raawwii keenya 2016 goola buduu ammoo osoo hin taane kan amma baranne kanarraa hanqina keenya kanarraa kan hin taanutti karoora keenya sirriitti xiyyeeffannee karoora qabatamaa qopheessine barataan hojjechuudhaaf kan nu qopheessudha. Keessumaa hojii inishiyeetivii ta'anii sadarkaa mootummaatti qabamanii jiran keessaa akka biiroo keenyattis qabamanii kanneen jiranii kanneen baran asirratti dabalamanii jiraniin ol qabate sun sadarkaa aanaatti keessumaa sadarkaa godinaatti ol waamamee godinni biiroon waliin mari'achuu sanarra darbee sadarkaa aanaatti gadi bu'amee itti gaafatamtoonni barnoota aanolee fi kutaan karooraa adeemsi karooraa aanolee. Akka Oromiyaatti kilaasteraan qoqqoodame dhimma kanarratti mari'ate karooras fudhatu kana sadarkaa godinaattis sadarkaa aanaattis waan ol fakkaatu ba'ee hojiin milkaa'ina bara 2017 aalduree mijataa jiru sun waan irraa baratamuu danda'uu fi muuxannoo gaariidha jedhee jechuudha. Hirmaattonni godinaalee wallaggaa arfanii fi magaalota irraa sagantichaa irratti hirmaatanis qulqullina barnootaa mirkaneessuu fi carraa barnoota babal'isuu fi inishiyeetivii mootummaan gama kanaan qabate galmaan ga'uun biyyattii gama barnootaatiin dorgomaa taasisuu fi xiqqiidhaan hojjechuudhaa fi kutannoo kan qaban ta'uu ibsuun ibsa ejjennoo abbaa qabxii 8 baasuun marii isaanii goolabaniiru. Dhalli namaa bakka jiraatutti qeen isaa qulqullina qabaachuun jireenya fayyaalee isaa akka qabaatuuf namni hundinuu karoora dhimma qulqullinaa ministeerri muummee dhiyeessan milkeessuu qabaa jedhan abbaan gadaa Tuulamaa Goobanaa Hoolaa. Uummanni Oromoos duudhaa qulqullummaa qabuun iddoo jiraatutti qe'ee isaa miidhagsuun qulqullina isaa irratti xiyyeeffachuu qabas jedhaniiru. Taaddasaa Tarrafaa gabaasa dabalataa qindeesseera.
Kulkulina Umfafi, Ido Jirenya Ufi Kulkulesun Ormo Bratti Baratamataus, Wamicha Ministra Mumme Abiy Ahmed Dabarsan, Nam Nundumtu Imma Kulkulina, Tiyefanno Tikenne, Hojira Olchufi, Hirmachu Kabajaran, Abangada Tulamafi Barresan Gamta Boti Gada Oromo, Gobana Hulam. Kulkulina Egudisun, Ibanisa Gudda Wantef, Magalas Te Badiyati, Hawasni, Dofinchani Kope Fachua Kakabu, Imana Jiranijru, Abangada Tulama, Gobana Hulam. Hawasa Oromo Kesat Ole Bulegira. Konambulato, Kumanasa, Dire Manasa, Martinisa, Kamita Kokulkula, Nurajur, Idunisa, Kamita Kokulkula, Nurajur, Kilisa Gari, Akamita Argatun Rajur, Kuni, Ole Bulegira, Ole Bulegira. Hata Umale, you but it, Kangata Antai, you but it, Balfa Ada Kangata Antai, Kesotuama, Bishankulkulun, Awasana, No Kenya, Siritu Lingeni. Gafaro bisuni mo harame warateti nanno haro bishan itifaya da mafadaka daka kanafu kuni midda qonnambultota midda ojolle midda magala ta ajechu ro nanno nunqulqullain kana ho mal godun rajira dursutun rajira udda ibe kanan falamne ka aka gara ka sa ka aka kolera udda kanan falamne qarraqo duntane dursine ufra dowutun rajira dursine ufra dowutun rajira dursine nanno kenyu qulqullesu tunurajira dursine wanta kana mala ummatu tunurajira yero finca mana fincaani horatu tunurajira motummanillen kallafse kanum kanafu kana fitti fudanne waranne hujira olchu tunurajira magala gugurdo keset magala didiqo keset kesetu amma badiyar harke iracalan magala keset karakin umomajuru magala keset kambalfi adda karadeen sosido hujin qulqullina dumfa finanno kanunda wantef dula egalemikana hawasni marti itirmachu qabajran kallati mumuchu ministera kaeni wantikuni wan namni marifudate wan sector faya qofadi sanimoti hawasni marti kiya jede furatutu irajira kiya jede furatutu irajira qulqullina nanno keetitif qulqullina qama keetitif qulqullina hawasa keetitif kiya jette furatutu sirajira badiya ke sattis magala ke sattis Edo Magarisa, Sirit, Odu Uretu Hojane, Ija Kenya Fille, Ija Kenya Fille, Jiruv Jirenya Kenya Fille, Muken, Ama Kenyati, Oxygeni Sadabar Fatutujira, Kanafu, Wanta Kanatirat, Jabate Udo Yohojetam, Wandasa, Wangari, Jetayad. Hojin mana finchani magala finfinne kesetti ijaru fi dokul kulutti namni kulkullaun kanjirenya fayya ummatatif qoda qabwantef dulikun gutubi yettitti tifufu qabas jedan abbangadatu lama gobana hola magala kesetti stei magala karkaratti rakko mana finchani heddo wanjiru fis magalonni fijratunni manne finchani koppe suwakka qaban waamicha dabarsaniru hawasni marti kiya jede furatutu irajira kiya jede furatutu irajira kulkullina nanno keetitif kulkullina qama keetitif kulkullina hawasa keetitif kiya jette furatutu sirajira namni tokkomo darbe keesattu amma ummanni kenya kambadi arufukuni bakka finchaani on arganne bakkum argetti fincha kanafu keesattu danga magalota tiratti keesattu bakka ummanni kenya itti debbi e finchaawti mana finchaani kaawun baaye barbaachisaada dulli do kulkullina dandi kulkullu ministra mummetin egalamikun jiratotaaf jireenya mijata akka umu ni abdatama dawattota kan dawacha jirtan itv afanoromora oduwan galgalakana tamsa sakallatin simbraga jiranida magala ciroti riqalen gurguddon baajata motumma birri miliyona dibato kofi miliyona sagaltama olin ijarra majiraachu bulchinsi magala ciro beksise hojiin riqaalee kana yoo xumuraman jiraattota magaalattii 1500 ol akka tajaajilaniis beeksiseera. Jamaal Nageessoo gabaasa dabalataa qaba. Magaalaa cirootti riqaaleen gurguddoon baajata mootummaa birri miiliyoona 100 fi miiliyoona 90 oliin ijaaramaa jiraachuu bulchiinsi magaalaa ciroo beeksise. Jiraattonni magaalaa ciroo kanaan dura sababa ijaaramuu dhabuu riqaaleetiin miidhaa garaagaraa keessummeessaa turuu dubbatan. Haa ta'u malee rakkoo hawaasaa xiyyeeffannaa keessa galchuudhaan hojiin ijaarsa riqaalee eegaluun gammachuu guddaa kan isaanii uume ta'uu jiraattonni magaalatti ibsaniiru. Lainni kun rakkoon inni nurraan ga'e ijoollee tamaariidhaa as dhaabbannee guurra gamanaas guyyaa tokko asiin harkaa fuudheetiin. Muka sanggama gaji tin lal, mana cie akal bergamio akan futsal boleh timbal.
asi ajit keedillat wajisene ilasi bishan sene isi qabe khayza darbetin tiyar ka lavar khayza be warge khabar anu ba kame kanan galchi asini bule abbas yume yani yar sa kwasi bulet laga da khasani ti wargine gandi baye namni achin duro buye warge hidda qabate khayza be silanu tu khayza basun de bishan gudati de laga gadisene ti danan nagateju jollen tamari dagje ganama yatu yo galani laga jirati gomana karati rafti gandaitu yo gaisana die be robe asma da be tanga ini dabrut yo gaisana chukta robe yo ganama robe galani dube gomasali tafte jullaitu gai karati ndai toju ammo gammachu ammo dikamu sila wajibane ogumma khatin kam nana ma si biram dem ne jara kana bira gu yatok isanu ma wajini wan san jo waji isa jiran je gammachu khana tin je wan bira di sau bo gorfa si wasar nabara እናት ልጇን ተታ እዚህ ምን ታደርበት ጊዜ ነበር ካናንዱረ ነምኒ ገላናን ፍራተማቱሪ ሃቲ ኢልሞሆስስቱ ዲስቴ ለገከና ገመቲ ሀፋቱርቲ ሰበበ ካናን ማቲን ዲገማቱሪ ወሉማ ገለቲ ሃል ጅሬኛ ናኖ ካና ረክሳቱሪ ናኖ ካና ዲሰቲ ኮሉ ገልቱማ ኢዶብራት ገላ ጀደምኒ አረፍሰማቱሪ አማ ገለኒ ረቢን ሀገውቲ ረክኒቻ ኖፍሩዳፍ ኢጃር ስርቅቻ ካና ሃለ ጋሪን ዲማጅር ሆገና ማነ ቆጴዛ ቡልቺንሰ መጋላ ጭሮ ካናንዱረ ጃረሙ ደቡሪ ቃሌ ከነኒቲን ረኮለም ቡልቺንሰ ጋሪ መጋላቲ ከዘት ኡማቱሮ ኢብሰኒ ረኳዋሳ ጥየፈና ከሰገልቹዳን ባጀተ ሞቱማ ፌደራላ ብር ሚሊየን ዲበተኮቪ ሚሊየን ሰገልተም ጃውሊን ሪቃሌን ጉርጉዶን ሰዲ መጋላቲ ከዘት ጃረማ ጅራቹ ይመን ረኮለ ቡልቺንሰ ጋሪ የሮዴራ አከ መጋላ ኸኛት ኡመኒ ጋፈቻ ቱረኸይሳ አይሰተኮ ፕሮጀክት ይችሁን ዱጋ ዱበቹዳፍ አስፋልቲን ከይሳ ከነማንተና ዱበቲ ሙለቱ ሆነ ሰበባ ጭቲንሳ ሎሁ ቢዬ ካናቲን ዴሙፍ ዴማቻድ ሰበ ከና ኡመን የሮ አዳዳት ረኮብልቺን ሰጋሪ ጎዴ ኻሳዋን ቱረኒ መጋለ ኸኝረት ፕሮጀክት ይችሁን ቀርሺ ኸናን ሰደርካናን ኖዳት ጫልባሲን በ ሳይቲ ሰዴኑ አማ ሁጂን ገለመ ሁጂ ኸይሰ ጅራቻር ፕሮጀክቲን ኩን የሮጡ ሙራም አባወራ ኩመሸንተማ ኦል ኒታጃጅ ለጀዳሚ አከየገም ወገና ማነ ቆጴዛ ቡልቺን ሰመጋላጭሮ ኢብሰኒሩ ፕሮጀክቲች ኩን ዱጋዱ በቹዳፍ ሳይቲ ሙርቴይሳ ሙርቴይሳ ዳይቹ ኢዶን ሰዴኑ ከነን ንረቴ ወጀተማ ጅሩ ኡመተ መጋላጭሮ ጉቱመቲን ታጃጅ ለጃሜት ኒያደመቻር ገራ አባወራ ኩመሸንተማ ኦል ከንተ ጃጅሉ ደ ፕሮጀክቶን ሰደኑ ማለቀ ካናን ቀበመይ ካን ሆጀተማ ጅሮቻል ጎዲና ሆሮ ጉዱሩ ወለጋ አና ጮመን ጉዱሩቲ ሮምኒ ጨቢፊ ቡቤን ወልመኬ ሮቤን ሚዳን ቃመፊ ቀበኛራ ገይራ ነሞታ ሰበበ ካናፍራኮፍ ሳጥለመን ደገሩፍ ሆጀተማ አከጅሩ ዋጅሪ ቡሳ ጎኑፋ ጎዲና ሆሮ ጉዱሩ ወለጋ በክሲሴራ ገባሳ ዋጅረ ኮሙኒኬሽኒ ጎዲና ሆሮ ጉድሩ ወለጋ ቴድሮስቶላቱ ቅንዴሴ ጎዲና ሆሮ ጉድሩ ወለጋ አና ጮማን ጉድሩቲ ሮባ ጨቢፊ ቡቤን ወልመከቴ ሮቤን ሚዳን ቃማቲፊ ቀበኛ ጉዳን ደቀቡኒ መሜ ሚዳ ከነስ ደንደመቹዳፍ ኡልፋታ ተው ይሳቲን ኡመኒፊ ሞቱማን አከይሳን ደቀቡፍ ሚዳምቶኒ ጋፋተኒሩ ላኒ ኡማማ አከተሳ ጋፈ ሮቢ ገልገላ ኑሙደቴ በልች በላ ኡልፋታ ቱሬ na chabbi da kan bokka of kesan kamne chabbi gurgudda aropse kanaf mana ure korkoro ure da kanni mana kesa gadibu e tebili garagara brotto garagara nu jala chabse rim bakketti afe bakketti kamira mejra fardi harren saan akasuma anda qolin yero namni qopof ne da yero chibek da yero namni qopof ne da gana galma hori rawante ef bakketti da afe hori mba yeni umman noromo sedodda jirustae motummanistae oto hawasa nanno kana to berada bate galmo to gadi robe nurati aga gadi robe akuma daga gadi robe namni tarafa yede me namni yade meru njiru wanti baye namagaramu daga ansuni manakesa gadi baye tikanni mata namale burksa turi aloni nama jirani tin sammutin kamidame namo to jirata askesa tin sammutin kamidame lakofsa magala kana kesa jirani fi badi yade balatelle wane dutu midame jira tin sammu to moto manto danda ame to dafenu kakkabe namo tar kakalle kan berato gae falato late fenjedu oromoni sakmo oromot kan bare bala umamanu ragay kana itonu dirmate kan jedu hawi guddan qaba garagannati simu ade mina wante ef garafulura tama ito dabale galgalakan am oddo bullu dan qabnu kale sagalgalaka carra robe
waan akkatti bullee gaa waaqaa fi hundatu beekachuu barbaade. Bulchaan aanaa cooman guduruu obbo Faantaahuun Taayyee balichi gandoota aanichaa shan keessatti muudachuu himanii miidhaa cimaa qabeenyaa nama dhuunfaa dhaabbilee mootummaatii fi miti mootummaa irraan dhaqqabsiiseeraas jedhan. Lubbuun nama tokkootis balaa uumamaa kanaan darbuus himaniiru. Walumaa galattis miidhaan dhaqqabe hangam ta'aa kan jedhuuf koreen dhaabbatee hojjetamaatii jiraachuus ibsan. Bulchaan aanichaa obbo Faantaahuun Taayyee. Ergee sanaatiin teenyee uummata mariisineerra koree dhaabneerra magaalarrattis koree dhaabneerra sadarkaa anarrattis koree gaaddisa buusaa gonofaa walitti qabuudhaan koree gaaddisa buusaa gonofaa koree garbiroo dabalatee ragaa kana irra deemee qabatamaa sassaabaa jirachuu. Keessumaa amma buufata fayyaa fi manneen barnoota. Ijoolleen keessatti barachaa jiran mana buufata fayyaa mana qorichaa iddoo qorichi kuufamee jiru dhangaqqabe kun yeroo ilaallu humna aanaa kanaatiin olidha. Itti gaafatamaan waajjira buusaa gonofaa godina Horroo guduruu Wallaggaa obbo Guddataa Taayyee balaan akkasii kun godinichatti kan jalqabaa ta'uu eeran. Miidhaan dhaqqabe garuu ulfaataa ta'uu isaatiin miidhamtootni akka jiruuf jireenya idilee isaanii itti fufsiifataniif mootummaanis ta'ee uummanni wal ta'uudhaan jara dandamachiisuuf hojjechuutu barbaachisaa jedhaniiru. Kanaaf amma wanti godhamaa jiru sadarkaa miidhamtoota adda baasuudha. Sadarkaa qabeenya irratti miidhaa ga'e sana adda baasuudha. Kana kan goonu egaa tarkaanfiin barbaachisaa ta'e jechuunis deebisanii uummata kana dhaabuudhaaf hojiin hojjetamu daataa sirriitti hundaa'ee kan gaggeeffamu akka ta'uudhaaf sochii godhamaa jirudha jechuudha. Hirmaannaan mootummaa fi miti mootummaa baay'ee barbaachisaa akka ta'e kanaaf mootummaafis qaamolee miti mootummaafis asirratti kan hojjechuu danda'an uummata kana bira dhaabbatanii deebisanii dhaabuu kan danda'an hunduma isaaniidhaaf. Waamicha keenya dabarsinaa jechuudha. Gabaasni kun kan waajjira kominikeeshinii godina Horroo guduruu Wallaggaati. Dhaabbanni qeedaa immanii SOS Jimmaa giddugala hunda galeessa oolmaa dargaggootaa qarshii miliyoona 14 oliin ijaarsisee xumuree bulchiinsa magaalaa Jimmaatiif dabarsee kenneera. Gabaasni kan waajjira kominikeeshinii magaalaa Jimmaatii akkatti aanutti dhiyaata. Dhaabbanni qee daa'immanii SOS Jimmaa giddugala hunda galeessaa oolmaa daa'immanii birrii miliyoona 14 oliin ijaarsisee bulchiinsa magaalatiif dabarsee kenneera. Giddugalli ijaarames rakkoo oolmaa dargaggootaa kan furuu fi dargaggoota naamumsa qaban horachuu keessatti shoora guddaa kan qabudhas jedhameera. Kantiibaan magaalaa Jimmaa Xahaa Qamar dhaabbanni SOS Jimmaa rakkoo daa'immanii furuun dhaloota ijaaruu keessatti hojii guddaa fi murteessaa ta'e hojjechaa kan jiru yommuu ta'u, dargaggoota magaalaa Jimmaa araada garaagaraa irraa baraaruuf akkasumas qulqullina barnootaa mirkaneessuuf mana barumsaa sadarkaa isaa eeggatee ijaaree dhaloota qaraa jiraachuu himaniiru. Dhaabbanni SOS Jimmaa rakkoon kun rakkoo hawaasa kootii hiikuun qaba jedhee karoorsee saba koo uummata koo balaarraa baraaruun qaba jedhee maallaqa guddaa dhangalaasee birrii miiliyoona 14.3 guyyaadhaa dargaggoo daa'imman magaalaa Jimmaa baraaruu keessatti gahee koo taphachuun qaba jedhee hojii guddaa hojjeteen nu argisiisee al tokko keessoodhaan akkasiin haamlee naa kennitaniifan isin gaafadha. Daayirektarri qee daa'immanii SOS Jimmaa Darajjee Mootisaa dhaabbanni SOS akka biyyaatti hundeeffama isaa waggaa 50ffaa yeroo kabajutti giddugala kana ijaaree tajaajila dargaggoota magaalaa Jimmaaf yommuu oolchu gammachuun dachaa kan itti dhaga'amu ta'uu himanii dhaabbatichi akka biyyaattis ta'ee akka magaalaa Jimmaatti rakkoo hawaas diinagdee daa'immanii hiikuuf hojii gurguddoo hojjetaa kan turee fi fuuldurattis kan itti fufu akka ta'e himaniiru. Giddugalli kun tajaajila hunda galeessa qabaa akkuma hundi keessan ilaaltanii. Mana dubbisaa qabaa akkasumas kutaa ICT yookaan odeeffannoo itti leenji'aniif itti argatan odeeffannoo itti argatan qabaa kutaa leenjii waliigalaa qabaa akkasumas taphoota dirree fi mana keessaa taphoota nama bashannansiisan garaagaraa qabaa akkasumas immoo mana qulqullinaa fi bakka dhiqannaa mana dhiqannaa kutaa hedduu qabu ijaaree. Tajaajila kanaaf akka oolu godheera. Itti gaafatamaan waajjira dargaggoo fi ispoortii magaalaa Jimmaa Ahmed Abbaa Maccaa Gamasaaniin giddugalichi dargaggootaaf tajaajila garaagaraa kennuu kan danda'uu fi rakkoo oolmaa dargaggootaa furuu akka danda'u dubbataniiru. Bakki kun bakka waa harii guuttate jechuudha.
bakkatti dubbisanu qabu bakka mo itti skili jara okin dandeetti jara ICT da wajju wal qabateetti jabe fatanu qabu bakka out bu indori kan gemiitti tabatanu qabu akkasuma le tajaajila de TV tajaajila gorsa kan of keessatti qabateeda dergaggoonni saganta kan irratti hirmaatanis giddu galichi banamusaatiin rakko bakka olmaasaani furuun kan fayyadu ta'u himaniiru gammachu baa'ee tunatti dhagaame maalif an bakka olmaa tokko akka kanatti qophaa'ee jiru akka kanatti bareeffamee jiru argachuu kan kootti gammachuu guddaa tunatti dhagahame. Waan taa'ee jechuurraa dhufanii olmaa dhagaggoo kana keessa oolanii boota kubbaas taphachuu ta'e ispoortii adda addaa jechuu boota mana dhiqannaas dhufanii itti dhiqatanii kowaasis boota DStv jira waan ta'eef dhufanii akka itti fayyadaman jechuun. Kenya kan daawwachaa jirtan ETV Afaan Oromoo irraa oduuwwan tamsaasa kallattiin galgala kana siin biragaa jiranidha. Gara odeeffannoo maddeen alaara arganneettan darba. Pireezidaantiin Iraan Ibraahim Raayisii bara xiyyaaraan isaan muudateen ba'a Azerbaijaanitti lubbuun isaanii darbuun himame. Pireezidaanticha dabalatee aangaa'onni mootummaa biyyattii helikooptara sana keessa jiran lubbuun darbuun isaaniis ibsameera. Gabaasa miidiyaalee garaagaraa Muzayyen Maammaa qindeesseera. Akka lakkoofsa Awurooppaa bara 1960 magaala guddoo Iraan lammaffaa Mashhaditti abbaa isaanii barsiisaa amantaa beekamaa irraa kan dhalatan Ibraahim Raayisiin umrii isaanii daa'imummaa waggaa 5 ture abbaa isaanii du'aan kan dhaban. Kana boodas umrii isaanii ganna 15 mana barumsaa amantaa Islaamaa beekamaa magaala Quum keessatti argamutti barnoota eegaluudha kan ibsamu. Yeroo barataa turanittis mormii hoggansa Iraan yeroo sanaa Mohaammad Razaa Shaahiin durfamu biyyoota lixaatiin deeggaramu irratti gaggeeffame keessatti hirmaachuudha seenaa isaanii kan agarsiisu. Mormiin kunis cimeetti fufuudhaan akka lakkoofsa Awurooppaa bara 1979 bulchiinsa Shaah kufuun warraaqsi Islaamaa Ayatollah Ruhollah Ali Khameniin durfamu aangootti akka dhufu daandii saaqe. Bara 1981 pirezidantii Iraan kan tahan Ayatollah Ali Khameniin leenji'aa kan turan Ibraahim Raayisiin warraaqsicha booda magaalota garaagaraa keessatti abbaa alangaa ta'uun tajaajiluudha seenaan jireenyaa isaanii kan agarsiisu. Umrii isaanii dargaggummaa ganna 25tti itti aanaa abbaa alangaa Teheraan kan tahan Ibraahim Raayisiin yeroo kanattis abbootii alangaa 4 koree iccitii biyyattii bara 1988 hundaa'e keessatti miseensa ta'an keessa tokko akka turaniidha kan ibsamu. Umrii isaanii ijoollummaa irraa jalqabee siyaasa biyyattii keessatti qooda fudhachuu kan eegalan filannoo pirezidantummaa bara 2017 keessatti hirmaachuun sagalee 38%n Hasan Rohaaniidhaan kan injifataman Ibraahim Raayisiin bara 2019 hoogganaa amantaa biyyattii Ayatollah Aliidhaan abbaa alangaa waliigalaa biyyattii ta'uun muudaman. Muudama kana boodas lakkoofsa namoota murtii du'aan adabamanii kan xiqqeessan Ibraahim Raayisiin baruma kana keessa ture sarbama mirga namumaatiin pirezidantii US Ameerikaa yeroo sana Doonaald Tiraampiin qoqqobbiin kan irra kaa'ame. Raayisiin garuu gaaffii dhimmicha ilaalchisuun bara 2021 dhiyaateef deebii yeroo kennan murtiiwwan ajjeechaa murtaa'an mirga dhala namaa fi nageenya biyyattii kabachiisuuf qofa ta'uu ibsanii jiru. Wanti yeroo hoggansa kootti hojjedhe hunduu mirga namummaa kabachiisuu kanneen mirga namummaa sarban fuuldura dhaabbachuu fi yakkoota faallaa nageenyaa ta'an irratti duuluu qofaadha. Hiyyummaa malaammaltummaa fi walqoodiinsa dhabamsiisuu waadaa galuun akka lakkoofsa Awurooppaa bara 2021 filannoo pirezidantummaa irratti irra deebiin kan hirmaatan Ibraahim Raayisiin sagalee 62% argachuun pirezidantii biyyattii ta'uun filataman. Erga masaraa mootummaa galaniis qoqqobbii sababa gabbisa niikuleeraan biyyattii irra kaa'amee ture mariiwwan diippiloomaasiin akka ka'u gochuu, dinagdee guddisuu fi biyyoota ollaa waliin hariiroo cimsuu irratti xiyyeeffachuun hojjechaa turuudha ragaaleen kan mul'isan. Uummanni mootummaan badiiwwan kanaan dura qaqqabaniif akka bakka buusu riqicha mootummaa fi uummata gidduu jiru akka deebisu barbaada. Rakkoolee hedduu furuun kan danda'u hariiroo uummataa fi mootummaa gidduu jiru qofaadha. Hundeeffama isaa hordofee hiriira mormii ji'ootaaf itti fufe kan keessummeesse bulchiinsi Ibraahim Raayisii dinagdeen biyyattii qoqqobbii biyyoota lixaatiin dadhabee ture akka dandamatu hojiilee diippiloomaasii irratti xiyyeeffachuun Saawudii Arabiyaa, Raashiyaa fi Chaayinaa waliin hariiroo diippiloomaasii haaroomsuu danda'ee jira. Hojiilee diippiloomaasii hoggansa Ibraahim Raayisii kanaanis Iraan miseensa qindoominaawwan akka Shaangaay Cooperation Organization fi BRICS ta'uu dandeessee jirti. Dirree siyaasaa keessatti dhiibbaan isaanii cimaa kan dhufe
tarii gara fuula duraatti immoo hoogganaa amantaa amma Ayatollah Ali bakka bu'uu danda'u kan jedhaman Ibrahim Raisiin balaa tasaa helikoopteraa isaan mudateen namoota sagal waliin lubbuun isaanii darbeera. Naannawa daangaa Azerbaajaanitti sababa haala qilleensaa rakkisaadhaan kuftee caccabuun kan himamu helikooptera kana keessatti pirezidaantii biyyattii Ibrahim Raisii fi ministira dhimma alaa Huseen Amiir Abdullaa dabalatee hooggantoonni biroos akka turaniidha kan ibsame. Ga'eessi ganna 63 Ibrahim Raisiin piroojektii hidha waloo daangaa Azerbaajaan irratti ijaaramu jalqabsiisuun osoo deebi'aa jiranii helikoopterri kun kufuu isheetiin ministira dhimma alaa isaanii dabalatee du'uun isaanii kan himame. Ibrahim Raisii imalli hooggansaa isaanii kanaan goolabamus pirezidaantii itti aanaan amma Mohammad Mokbar pirezidaantii yeroo tahuun akka tajaajilaniidha kan ibsame. Guyyoota 50 booda filannoo gaggeeffamuun immoo Iraan pirezidaantii haaraa ni qabaattii jedhamee teeggama. Taateen kun lammiilee biyyattii hedduu kan rifachiise yoo tahu pirezidaantii ishee kan dhabde Iraan gadda guyyaa 5 labsitee jirti. Gabaasicha qindeessuuf Aljaziiraa, BBC, Reuters fi TRT wabeeffanne. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa oduu keenya osoo hin golobin dura ejoo isaaniin isin yaadachiisa. Qormaatilee garaagaraa keessatti dinagdeen biyyattii harka 7-9 guddachaa jiraachuu ministeerri karooraa fi misoomaa beeksise. Uummanni Oromoo duudhaa qulqullummaa qabuun iddoo jiraatutti qe'ee isaa miidhagsuun qulqullina irratti xiyyeeffachuu qabaa jedhan abbaan gadaa Goobanaa Hoolaa. Odeeffannoo maddeen alaatiin pirezidaantiin Iraan Ibrahim Raisii balaa xiyyaaraa isaan mudateen du'uun himame. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa oduu fi odeeffannoon biyya keessaa fi biyya alaa qindeeffannee galgala kanaaf qabannee kana gammachuu turanii nu daawwachuu keessaniif guddaa kallatoomaa. Kanatti aansuun oduuwwan biizinasii fi ispoortii wal duraa duubaan kan isin bira ga'an ta'uu gammakkootiin halkan gaariis ni fi'aa ta'u.